بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega Rabbii keenna faarsinee, Rasuula keenna irratti salaataa fi salaama buufne, alayhi salaatu wassalaam, darsii keenna darsii Ramadaanaa darsii 24 amma jala qabna. Darsiin 24ffaadha. Akkuma amma duraahuu darsii lama awsaafa warra jannataa keessatti fudhanne, aayaata Qur'aanaa irraa aayaanni Qur'aanaa ka wasfii tana dubbattu baay'eedha. Ayatoota bakka takka jirtullee gaafa tokko fudhanne, ayatoota bakka jirtullee gaafa tokko akkuma fudhanne, amma mee hadiisa Rasuulaa irraa waan gabaabaa mee wasfii warra jannataa kana Rasuulli akkamitti wasafan jechuu irraa gabaabsinee fudhannaa. Rabbii waan khayrii qabaanu haa qunnamu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة نجد رسول جدًا: من سلك طريقا يلتمس فيه علما، nama karaa seene cilmii baratuudhaaf، سهل الله له به طريقا إلى الجنة، karaa jannataa Rabbi isaa laaffisaahi jedhan, jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Cilmii baratuun kun waan guddaadha. Namtichaa tokkollee huu yoo beekumsa malee Rabbi ka gabbaru taate, Rabbiin ibaadaa isaa irraa hin qeebalu. Maal Rabbiin narratti waajiba godhe, maal dalaguun narratti waajiba, maal dhiisutu narratti gartee gaa barbaachisa jedhee, namticha cilmii Rabbii baratuuf jecha karaa seene karaa jannataa isaa laaffisa jedhanii Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Amma gartee waan cilmiin baratan Rabbiin namaa laaffise, karaa gartee gaa meeshaa zamanaatiin baratuu dandayaa, deemee sheekotatti dhaqee gaafatee baratuu dandayaa. Ilmiin bakka maratti argamti. Cilmii tanatti yaaddoynee cilmii tana baratuun cufa kennarraa haa jiraatu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، akkuma san jedha أبو هريرة أما اللي رسول جدًا: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا؟ Mee isin qajeelchuu jedha waan gartee Rabbiin ma'asiyaan isin irraa dhiqu، ويرفع به الدرجات، waan Rabbiin darajaa ol isinii fuudhuun isinitti himuu jedha Rasuul عليه الصلاة والسلام. قالوا بلى يا رسول الله، ee nutti himiihi jedhaniin sahaabaan Rasuula. قال، Rasuulli ni jedhan: إسباغ الوضوء على المكاره، wayta nama jibbisiisuu keessatti gartanii wudu'a isaa bakkaan gahee wadda'atuu jedhanii wudu'a isaa tolfatee، وكثرة الخطى إلى المساجد، ejjannoo isaallee karaa masjidatti heddummeessuu jedhaniin amma masjidatti deemu، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، salaata taayyoo geessee haga salaanni tuun geettullee salaata isaa eeggatuudhaahi jedhanii Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Wanni kun waan Rabbiin darajaa namaa ol fuudhuuni, waan Rabbiin macsiyaa namarraa dhiquun jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عمر بن الخطاب رسول ربي جدًا جدا: ما منكم من أحد، isin irraa nam tokkolleenuuhu، يتوضأ، wadda'atee، فيسبغ الوضوء، wudu'a isaa bakkaan gahee ka hafu hin taane eeganaa ka jedhu: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، qalbii tiyyaallee yaadee arraba kiyyaallee ni bayaansa haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jecha, Rabbiin tokkocha shariika hin qabu ka jedhu، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ammallee qalbii tiyyaan yaadee arraba kiyyaan hin bayaansa Nabiyyallaahi Muhammad ergamaa Rabbiiti, gabricha Rabbiiti ka jedhee hafu hin taane، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية، balbalti jannataa saddeettan isaa banamtu malee ka hafu hin taaneehi jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. يدخل من أيها شاء، balbala jannataa tana tama fedheen seenaahi, Rabbiin gartee gaatama inni barbaadeen isa seensisa jedhan. وعن ثوبان رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم، ثوبان namni jedhaniin sahaabaa Rasuulaa irra رضي الله عنه نبي ربي gaafate: عن عمل يدخله الله به الجنة، mee yaa Rasuula Rabbii dalagaa Rabbiin jannataan na seensisu naa himaa jedheen. فقال، Rasuulli ni jedhan: عليك بكثرة السجود، sujuuda heddummeessuun sirra haa jiraatu jedhaniin. فإنك ati لا تسجد لله سجدة، sujuuduma takkaahu Rabbiif gootee ka haftu hin taane، إلا رفعك الله بها درجة، Rabbiin sujuuda saniin darajaa ol sii fuudhu male، وحط عنك بها خطيئة، Rabbiin gartee sujuuda saniin macsiyaa sirraa dhiqu malee ka haftu hin taaneehi jedhaniin Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sunnaa heddummeessuun darajaa hagana gahu qabaa. Sunnaa heddummeessuun nurra haa jiraatu. وعن أم حبيبة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أم حبيبة نجت رسول ربي جدًا: ما من عبد مسلم، قبرتش مسلماتك، يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعة، ركعة 12 صلاتك هفو هنتان، تطوعا غير فريضة، سنة إرى كواجبة هنتهي، ركعة 12 صلاتك هفو هنتان، إلا بنى الله له بيتا في الجنة، رب جنة كيست من إساء إجار ملك هفو هنتانه، رب جنة كيست من إساء إجار جران جت رسول عليه الصلاة والسلام. نما سنة قرتي ركعة 12 قيام رأيقته إرت صلاته سنة ركعة 12 سنة، وهن قبل الظهر 4 ركعات، وصو ظهر صلاة نت ركعة 4، إيغا ظهر صلاة ركعة 4، وركعتان بعد المغرب، إيغا مغرب صلاة ركعة 2، وركعتان بعد العشاء، إيغا عشاء صلاة ركعة 2، وركعتان قبل الصبح، صبح أصون صلاة ركعة 2. ركعة 12 تنمتجان إيغته رب جنة كيست من إساء إجارة جد الرسول ليه جت أم حبيبة رضي الله عنها. ركعان 12 تن ركعان 4 أصو ظهر صلاتني، ركعان 2 إيغا ظهر صلاتنيه، ركعان 2 إيغا مغرب صلاتنيه، ركعان 2 إيغا عشاء صلاتنيه، ركعان 2 أصو صلاة فجره صلاة درتي. نما ركعة 12 تنجزي مراه إيغتي غرتي كصلاة تاتي ربين والنجزاء إساء ديبئون جنة كيست من إساء إجاراه جل الرسول عليه الصلاة والسلام. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، معاذ بن جبل كن رسول ربي تنجر أجرا، أخبرني ما يا رسول إرقما ربنا أوديسا بعمل يدخلني الجنة، دلقا جنتنا سينسفت ما يا إرقما ربنا هما جل معاذ بن جبل، ويباعدني عن النار تأيب الدرة لنفقس تمينا هما جل دلقا كسي صحابة والنسان الرتي فتونا جنة سينو رائب الدرة فقاتوا. قال رسول نجر لقد سألت عن عظيم، واني أتقافت كوان قدار أجر أنين قرتيقا نمني بالدرة فقاته جنة سينهما اتنهفني قرتيقا سني قلت واني بربادا هنجرتو، وإنه ليسير إني كن قرتي لا فار أجر أنين على من يسره الله نم ربين اتلاف في سر اتلاف راهي جرانين. تعبد الله لا تشرك به شيئا، ربي تكوتش قبرت إسوالي وان تكلنوه إن قبرتو، وتقيم الصلاة صلاة الأبد جرانين، صلاة الأبد جتشون أركان إسيتي في شروط إسيتي في واجبات إسي قتيتين صلاة، وتؤتي الزكاة زكاة ربي واجب سرتي قولي الدنيا تكيستي ربي دنيا سيكن إيقتي وفي الرابافتا، وتصوم رمضان جاء رمضان يوين رفهن صومتا، وتحج البيت بيت ربي قرتي وقبين قبات ربي سلاف في سرأيتي حجيهن جيستا، أتيو هقا كنادا ليدي كراجا ربي جنة سيسنسسا إبدر اللي سفقه سجرني الرسول عليه الصلاة والسلام، ورقرتي إبدر فقاتي جنة ربي سينو إرى ربي نها تاسسو. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، أبي هريرة إرى فم رسول ربي نجدا: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، عمرة تكا قراني وعمرة برايت ديبئني قروان الدوتناتف مع سيان مرة ديتي، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، حجي قل كل دنيا حلالات نمتجان حج أركان إسيتي في واجبات إسي إيقاتي مأسيا إرى نمتجان حجي أكسي حجي جزان إسا جنة مليه جرج الرسول عليه الصلاة والسلام. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، رسول ربي قافة من جاء أبو هريرة رضي الله عنه إره الدوان جنة نمسين سوء إره ميه الدوان جنة نمني سينون ماليا إرقما ربي نوهما جرينيني قافة الرسول، فقال نجر الرسول عليه الصلاة والسلام: تقوى الله صدى ربي تجرا، والرب نمان جري دلقاني، والرب ليسا نمان جري را قرو جرا، تكفى وانما سينسسو كان جرا درجة درتي الدو فيتي في الدو عذاب ربي تتي وقايا قرأتو وان عذاب ربي إرى نما إيغو تلفتورا، سوار ربي دلقانا من جرا دلقاني، والرب إرى قرانا من جرى إرى قرو. كلمتا وحسن الخلق حال قاري قباتو رجل الرسول عليه الصلاة والسلام، حسن الخلق درجة قد قباتو إساء إرى رسول قرتني قاواني هدو جنة نما سينسسو إسا جرانين لكاوان. Husnal khuluqii kana culamaa'iin wayta dubbatan, namni waa shan qabu husnal khuluqiin qaba. Yoo waan shan san irraa waa isarraa ir'atan, husnal khuluqiin isaa haguma wanni sun isarraa ir'atteen ir'inna qaba jedhan. Tokkoffaan, husnal khuluqiin keessatti wayta namaa walitti dhufan fuula namatti diriiruudha. Akkuma Rasuulluu jedhanii jiran, macruufarraa wayta obboleessa keetii wal geette osoo fuula diriiraallee taatee gartee gaa fuula itti diriirsuun barbaachisaadha jedhan. Kanaafuuhu fuula namatti diriirsuun husnal khuluq irraahi. Warra fuulli isaa gizee maraa diriirurraa Rabbiin nu haa taasisu. Wayta namatti dhufan ni namatti dubbatan, haasawa bareeda, haasawa nama mirqaansu, haasawa namni jaalatu namatti haasahuudha. Haasawa gartee namni jibbu, haasawa rakkinna qabu namatti haasahuun hin barbaachisu. Akkuma Rasuulluu jedhan, "والكلمة الطيبة صدقة", haasoyni gaariin sadaqaa jedhaniitiin jiranii Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sadaffaan husnal khuluq irraa بذل الندى jedhan culamaa'in wayta lakkaawan. Waan kheyrii tahee mara namaa dabarsuu ilma namaati, cilmii barsiisuu tahitti, duniyaa kennuufii tahitti, rakkinna isarraa hiikuu tahitti, nasihaa qaddamuufii tahitti, toltutti ammaruu tahitti, hamturraa seeruu tahitti, homa kheyrii tahe cufaahuu haga dandayaniin ilma namaatii dabarsuudhaahi. Husnal khuluq jechuun, namtichaan sifa bareeda qabu jechuun, nama kheyrii ilma namaatii dalagu, nama kheyrii ilma namaatii dabarsu jechuu haga dandeettiitiin. Afraffaan husnal khuluq irraa تحمل الأذى, rakkoo nami nama godhe baatuu dandahu. Yoo nami rakkoo takka sitti geesse, daftee irraa baafadha jettee itti gulufuu dhabdee rakkoo isaa kanarratti sabbarutu sirraa barbaachisa. Shanaffaan كف الأذى, rakkoon sirraa namatti gahuu dhabu, rakkoon sirraa akka namatti hin geenne eeggatu, rakkoon takkallee nuhu akka sirraa namatti hin geenne. Namtichaan waan shanan kana qabu husnal khuluqiin keessatti darajaa ol aanurra jira. Hasaba isarraa waa ir'ataniin husnal khuluqin irraa ir'ate jedhan culamaa'iin. Kanaafuu waan shanan kana eeggatu nurra haa jiraatu. Tokkoffaa, wayta namatti dhufan fuula namatti diriiruudha. Lammaffaa, wayta namatti dubbatan haasawaa bareeda namatti haasawuudha. Sadaffaan, ilma namaatiif kheyrii dabarsuudha. Afraffaan, rakkoo ufii namarraa qabuudha. Shanaffaan, rakkoo namni isarratti dalage irratti sabbaruudha. Namni waan haga kanaa dalage husnal khuluqiin qaba jedhanii. Husnal khuluq ammoo gartee tokko waan hedduu namni jannataan seenuu irraahi sodaa Rabbitti qindeessaniitiin dubbatanii Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Rasuulli isaan ma'aanuu mataa isaaniiti husnal khuluqii kana keessatti darajaa ol aanu irratti jiranii. Rabbiinuu isaan faarsee, "وإنك لعلى خلق عظيم" jedheeni. Rabbiin nama faarsuu olitti wanni gartee gaa hin jiru hin jiru. Warra husnal khuluqii kana argatu Rabbiin nu haa taasisu. Darsii amma asumatti isinii dhaaba. Haga darsii biraatiin walitti deebinu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.